godina shawaa baha aanaa boosatitti piroojektoonni garaa garaa 42 birrii miiliyoona 91 fi 600,000 hojjetaman eebbifamuun tajaajila hawaasaaf banaa tahan. Piroojektoonni kunneen bishaan dhugaatii qulqulluu, suphaa daandiiwwanii, buufata fayyaa, manneen barnootaa faan isaan ijoodha. Jiraattoonni aanaa boosat magaalaa Warjii piroojektiin bishaan dhugaatii isaaniif ijaarame rakkoo keenya bara dheeraa nuu fure jedhan. Egaa jeneraatara kanaan bishaan kun nu gallaqfame sa'aatii 24 waraabbanna. Rakkoon qabnu irrumattuummoo amma dabalata boolli kana fakkaatu nu qotame ujummoon kana fakkaatu nu diriiree tankiriin kana fakkaatu nu dhaabbatee bakka bishaan hin ga'iin hunda asii ka'ee amma gaxarii olitti ujummoon diriiree godhamuu isaatti baay'ee itti gammada. Laga Hawaash kan jedhamu dhugaa turre ifa mootummaa kanaa hundoo jedhee laga san dhiibnee asitti galleechu bishaan qulqulluu dhuguudhaan horofaa malee. Rakkoo guddaan nurraa dhiqamee jira. Bulchaa naannoo Booset obbo Muhammad Abdoo rakkoo nageenyaa nu qoraa jiruuf osoo hin jilbeenfatin misoomaawwan bu'uuraa fayyadamummaa hawaasaa mirkaneessan hojjennee jijjiirama qabatamaa agarsiisaa jirra jedhan. Mootummaa naannoo Oromiyaatiin haa hojjetamu malee hirmaannaa hawaasa bal'aatiin bishaan kun akka milkaa'u akkasuma waajirri bareedan waa hunda guuttate kun akka ijaaramee xumuramu hirmaannan hawaasa naannoo kanaa hirmaannan ogeeyyii. Hirmaannan hoggansaa baay'ee olaanaadha waan ta'eef guyyaa kana qaqqabnee tajaajila bishaan dhugaatii qulqulluu argachuu kennaaf baga gammanne baga gammaddan. Gaafin uummata naannoo Warjii magaalaa Warjii bishaan ture bishaan kunoo isinii galee jira. Bilisummaa jechuun kana jijjiirama jechuun kana misooma jechuun kana isinis mootummaa paartii badhaadhinaatiin hogganu cinaa dhaabbattanii gaafii keessaniif abdii horattanii. Misooma of duratti akka tarkaanfachiistan kan argattan akka kunuunsitan. Daayireekteerri bulchiinsa kontiraataa biiroo bishaanii fi inerjii oromiyaa injiinar Abbabaa Taammiru piroojektiin bishaan dhugaatii magaalaa Warjii birrii miiliyoona 71 oliin yeroo jedhame keessatti xumurame walitti fufiinsaan hawaasaaf tajaajila kennuu akka qabuuf kunuunsaa fi eegumsa cimaa taasisuu barbaachisa jedhan. Piroojektiin kun naannoo boonoo sagaleetii fi riizarvaayirii. Qabaa rizarvaayirii guddaa 1,200,000 qaba. Miliyoona 71 oliin kan xumura ta'uu isaati. Akkasumas uummata 16,580 wayii kan obaasuu fi horiiwwan beellada 30,000 oli kan tajaajilu ta'uu isaati. Uummanni kun xiyyeeffannoo guddaadhaan pirojektii kana eegumsaa fi kallattiiwwan hundaan iyyuu eegumsa cimaa godhee mana manattis akkaataa ittiin galfachuu qabu. Eegumsi sun immoo. Kiyya jedhee akka ilma ofiitti akka eeggatu adaraa jechuun barbaada. Rakkoowwan garaa garaa jiraatanis hojiiwwan misoomaa fayyadamummaa hawaasaa mirkaneessan cimnee hojjennee milkeessaa jirra kan jedhan ammoo bulchaa godina Shawaa Baha obbo Abbaabbuu Waaqooti. Waan karoorfanne tokko sababa nageenyaatiif sababa caasaan keenya aarsaa kafaleef sababa adda addaatiif illee piroojektiin karoorfan tokkoyyuu arcee akka nafnetti hojjeta ture. Kuni mootummaa keenya adda godha. Waan karoorfanne san galmaan ga'uudhaaf. Qabsoo haga lubbuu gabbarreetti itti deemna. Kun immoo uummata kana faayidaa kennuudhaaf uummata kanaa tajaajila kennuudhaaf uummanni kun akka bishaan dhugee buluudhaaf corooqa dhuguu akka dhiisuudhaaf daandii gaarii dhukkee amma jiru kana keessa aspaaltii bahuu akka danda'uuf jiruu jireenya uummata kanaa akka siratuu danda'uuf. Aanichatti rakkoo nageenyaa jiru karoora hojii misoomaaf qabanne karaatti hambisuu hin dandeenyes jedhan obbo Abbaabbuun. Hattuuf saamtuun. Kaleessa liqii mootummaa irraa fudhattee waan kafaltu dhabdee bosonatti galtee shanii fi moggaafte kamanee dhaatii baqatteetti shanii fi moggaafte piroojektii yookaan hoosin hin dhaabuu dandeessu yeroodhaaf uummata burjaajessuu dandeessi. Kanammoo uummanni qalbiitti kennuu qaba. Misoomni uummataaf hojjetamu akka saffisaan deemuuf karoori qabanne akka itti deemuuf tumsi uummataa guddaadha. Ammas cimsitaniitti deemuu qabdan. Piroojektoonni 42 bara 2014 keessa aanaa boosatitti ijaaraman irraa hawaasni 100,000 fi 180,000 ol fayyadamoo ta'uunis himameera.